Shamarra kafuuni kabajamtootaa fi daawwattoota leensaa mul'unaa faamilee jirtu nagaa keessanii ani nagaa ifama guddaa naaf godha leensaa mul'unaa faamiliin jedha jechuudha. Isa durii seetan oh my god. Dhugaa isa durii seetan jechuudha. Leensaa mul'unaa faamilii jedha jechuudha. Eeboo kedhufe. Eeboo kedhufe jechuudha. Ijoollee baay'ee yaa'a jechuudha. Sirbuu dullaa banis sirbuu yoo dhoowwattan isin abachuudha. Dhoowwachuun jechuudha. Yookiin abboo mul'atu yookiin birrii 10 gadi fudhatan jechuudha. 10 50 waan akkasiiti malee hin jiru jechuudha. Eshi yaade daawwattoota kiyyaa subscribe yoko hanga xumura dhaggeeffadhaa ilaala. Har'a jalqaba kana nama ameera jechuudha. Ganaa namni dhufaa jira. Kun akkuma argitan daabboo dhiyeesseera biddeen dhiyaatee jira. Daabboon kun qal'aalinaan tolle jechuudha argitanii. Kottaa nyaannuti. Nyaannuti. Farsoonis qal'aalinaan tolle akkasii kun qixxaannadha jechuudha. Kanaaf jechuudha waggaa waggaan sinaa gahu hundu qophaa'ee jira. Bakkee bunaa isin agarsiisa. Bakkeen bunaa illee qophaa'ee jira. Nama waareen jechuudha. Hundunaan hiriyoota isaa fideet nyaanii yaa'an jechuudha. Ila du'aa bakkee siinii kun akkasittiin qopheessee jira jechuudha. Manni koo keessa kana fakkaata. Akkuma argitan kana fakkaata. Mana keessa isin agarsiisuuf dafaa sa'aatiin guutaa biiftuu mul'unaa mucaa taanee akka taphannu kennu taanee akka sinfaana taphannuuf dafaatii sa'aatiin guutaa sa'aatii yeroo guute waliin taphanna jechuudha. Waan baay'ee isin fida jechuudha. Nama macheessa garuu kottaa dhugaa waamamtanii jirtu. Misal semua pati bikin tak itu lah, terus aman am ufut mbere betul lah misal sagal tera itu lah, namni saat ini kaba jujur lah kawam tadi tu nufu, karena jet amma ufut tuh opsan dah betul, nampi deh, ganan ufut aku kajirat dah, ganan zana ya, ufut aku kajirat den, kami si ufut den gitu, kami si era, amma namni nafut Fata zanain video suara maka karena anggasit kok nyata malu. Kana fakkaata biiftuun fa'ii alaa taphachaa jiru. Biqiltoonni uffatanii viidiyoo irra gashuun barbaanne sakkateessa koomentii na duraa cufee hangas sa'aatii guuttadhee gara moonii ta'utti jechuudha. Isaan asirraan fidu jechuudha. Sababbiin isaa dafaa sa'aatii na taphachiisaatii moonii ta'ee kennuu biiftuu maatii wajjin taphannaa jechuudha. Maatii wajjinis ni viidiyoo hojjenna jechuudha. Dafaatii sa'aatii na guutaa. Maal adiraa waqa taphachiisaa sa'aatii taphachiisaa viidiyoo koo sii galee kanaaf ayyaanni masqalaa jechuudha. Dhugaa baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola jechuudha. Ayyaanni masqalaa baay'ee namatti tola. Dasi nama jedha jechuudha. Guutumaan guutuutti baay'ee namatti toleera. Mana koo keessa waan hunduu guuteera. Galata Waaqayyoo. Wanti nyaatan wanti dhugan wanti hunduu guuteera. Guutuudha. Galata isaa. Kanaaf
hojii deemee dhufa hojiin isaa wanti jechuudha. Kaleessa komentii cufeeran dura kanaafan biftuu gadi yaasa jechuudha. Sagalee dhageessisu waan ta'eef hin gadi yaase jechuudha. Ani kottaa machaa'e haati jechuudha. Namatti dhufe jechuudha. Ayyaanatti waan baay'ee yaadadha jechuudha. Yaadannoo baay'een qaba jechuudha. Sababbiin isaa duratti obboleettiin kiyya na bira jirti. Nan dhaqa in dhufti jechuun maalan jedha. Kanaaf jechuudha amma immoo natti dhaga'ame jechuudha. Dhugaa obboleettiin kiyya eessa akka jirtullee isinitti himu. Garratti adaanuu beektu miti warreen beektan jirtu chaanaala gosa durii irratti jechuudha. Duratti ishiin isin dhufti ayyaana immoo wajjin dabarsinaa. Amma garuu obboleettiin eegu tokko hin qabu jechuudha. Natti dhaga'ama jechuudha. Ayyaanni dhufe dhugaa isin natti dhaga'ama. Isinii galee yoom ollaa koo waan madde malee yoon ollaa koo wajjin dabarse malee obbolaan natti dhiyoo jiran jechuudha. Amma duratti illee adaanuun natti dhiyoo jirtiyyuu obboleetti koshii chaanaala koo irratti beektaniyyuudha. Yeroodhaaf biyya keessa hin jirtu jechuudha. Amma garuu natti dhaga'ama jechuudha. Na barsiifte waan na barsiifte qabdi. Waan nan irraa bareen qaba yeroo ayyaanaa. Haxiqqaatu haa guddatu wajjiniin dabarsina jechuudha. Faana dabarsinaa. Amma garuu jechuun ayyaanni na dhufe natti dhaga'ama jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ama. Ammas immoo ayyaanni bakkuma jirtutti haadhoo kiyya, aduu kiyya, obboleettii kiyya bakkum jirtutti nagaan siif haa baay'atu. Bakkum jirtutti nagaa naaf ta'e. Amma yeroo galtees faana kabajuu dandeenya. Uumamete nagaa qabaannaan naannoofne wal argina. Nagaa qabaannaan jiraannaan wal argina jechuudha. Wal argina. Deebinees immoo ayyaanicha faana kabajuu dandeenya. Waaqayyoo fedha waaqayyoo ta'e jechuudha. Kanaaf bakkuma jirtutti bagatteessi ga'e baga geesse nagaa naaf qabaadhu naaf jiraadhu umurii naaf dheeradhu haadhoo kiyya hundi keessan bakkuma jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Nagaan yeroo hundumaa sanirraa fo'amiini nagaa naa qabaadhaa. Jaalalaa fi nagaa isin faana naaf haa ta'u. Hundi keessan warra ijoolleen biyya harabaarra jirtan yeroo hunda nagaan dhabiinaa nagaan isin faana haa ta'u. Kan isin gaadu kan isin faana isin gaaduudhaaf kan isin faana naannoo maqaa Yesuus sinirraa kutamu sinirraa cabu gahee keessan nagaa qabaachuu keessaniif kan isinitti naafu sinirraa dhaamu jechuun barbaada. Garuu nagaan isiniif haa baay'atu. Yeroo hundumaa nagaan isinirraa fo'ame rabbiin keessan nagaa isiniif haa baay'isu. Rabbiin keessan bakka jirtan isin haa eegu. Ayyaanni kunis immoo ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Ayyaana kabajaa, ayyaana nagaa, ayyaana jaalalaa kan itti wanti yaaddan wal isiniif qabatu isiniif haa ta'u jechuun barbaada. Egaa amma immoo maatii qofaan ijoolleen osoo ittiin galiin yeroon olloota koo waameeraa isaa wajjiniin viidiyoo ittaanu deebi'an dhufaa. Yoo naaf miijate viidiyoo waraabuu yoo naaf miijate yoodha. Viidiyoo waraabee akkaataan itti nyaata qopheesse akkaataan ittiin olloota koo simadhu isinin agarsiisa jechuudha. Olloota baay'een qaba wajjiniin ayyaana kabajna jechuudha. Kanaaf waamnee jirra masaan dhufan ta'e viidiyoo banee waan hunda qopheesseera kun asitti bunnis qophaa'eera, farsoon qophaa'eera, nyaanni qophaa'eera, dhugaatiin qophaa'eera. Kanaaf jechuudha nyaachuuf dhuguudhaaf olloota keenya waamnee jirra.
mul'atan iddoo hojiitii dhufaa jira. Kanaaf jechuudha amma viidiyoo biraatiin kutti gaatti naa tura nagaan siffaa naa ta'u nagaan irraan fo'amiini jaalalaaf kabajaa ulfinni